Ayyee dhaggeeffattoota keenya, akkam jirtu? Waan dhaabasaa Waaq jiraati. Nutti marmaareetti garaan gubateere, garaan gubateere, yoom kana baafannare, yoom kana baafannare. Kararraaree gubateetti, kararraaree gubatee tontuun jiruun dakkalliitti garaanaaree gubateen tokkoon jiruun qabbanni. Uffee uffee qolee koo jeesha baatee, wayyoo wayyoo onnee koo siyaasa gubeena waayee siyaasa gubeena waayee. Bishaan namaan boruudhaat kan gabaabaan hin seeneetti kan dheeraan gurdummatu. Lukkuun namaan booreedhaat kan ormi namaan beekne, kan lammiin dhukkubsatu, kan lammiin dhukkubsatu, kan lammiin dhukkubsatu. Simbirroo gootu mariiyaa mariiyaa kan akka taatu kotokoroo mariijira mariijira dhaggeeffataa barreeffata. Akeekkatee dubbachuut meelma namaa laalaatti seera dabe qajeelchuun mee jaarsa buna laala. Ilaa filaamee beekaat lafa dabayyee beekaat bara baay'ee dabarte seenaa dhalootaa beeka, seenaa dhalootaa beeka. Rukuttaan ulee geejjee tira namaa balleessaatti, jechi addaggee qubteetti garaa nama bobeessa. Jechi addaggee qubteet garaa nama bobeessa, garaa nama bobeessa, garaa nama bobeessa. Imalli baddaa dooraat baddaatu qaamaan taaneet yesuuqii shakkar gubbaat balbala koomaan taane. Dhibeen baratti sanaat bagana qofaan taane sila waan qofaa taane, sila waan qofaa taane. Harree seexanni na'uus kanaaf jaaraa harratti kadhee garaan hin aaru kanaaf nyaattee gabbatti. Kadhee garaan hin aaru kanaaf nyaattee gabbatti, kanaaf nyaattee gabbatti. Bishaan bishaan biraatti jira fayya keenya yoo nu waraabbachuu dide. Inni ilkaanii nu biraat dhangaraa gurraa fagoo jira biyya keenya yoo ollaa keenya yoo nutu beekkachuu dide, nutu beekkachuu dide. Horiin dachaanaatu dachaanaatu biyyoo biyya ishee malee alagaan namaa naatu namaa naatu lammii Itoophiyaa malee dhaggeeffataa barreeffata. Akkuma yaadatamu, torboonatu darban Irreechaa asitti ilmaan Oromoo bakka adda addaatti fincila gaggeessaa jiranii, kaan isaanii gaaffiin Oromoo akka hin deebine dhageessisaa, kaan isaanii immoo Waraana Bilisummaa Oromoo bakka adda addaa jiranii fi hooggantoota Waraana Bilisummaa Oromoo deeggaraa sagalee isaanii dhageessisaa Irreechaa irratti hirmaachaa turanii, otoo ayyaanni Irreechaa hin jalqabiin durarraa eegalee aga ayyaanni Irreechaa dhumutti immoo tuttuqaan adda addaa Waraana Bilisummaa Oromoo, qabsoo bilisummaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo wajjin kan wal qabate dargaggoota Oromoo irratti fudhatamaa akka dhufe uma beenna. Ilmaan Oromoo hedduun sababa kanaan hidhamaniiru. Haala tattamaa kana keessatti ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo godina lixaa kan ta'e Jaalmarroo Dirribaa dubbiseen jira. Jaalmarroon ammas akkuma kaleessaatti biyyattii keessatti wanti jijjiirame yeroodha malee sirna miti jedha. Wanti amma adeemaa jiru waan haaraa miti. Yeroo dheeraaf waan gangalatee gangalatee ukkaanfamee turetu sababa itti futtaafatuu danda'u wayiiti argatee futtaafate malee haaraa miti. Osoo sababni wanti kun akka futtaafatu gochuu danda'u tokko hin dhalatiin duras qophiin ni ture. Sabni yeroo dheeraaf ukkaanfamee, ajjeefamee, manni irra gubatee, mi'aan isaa ooyiruu gubbaa irratti gubatee jalaa ciramee gara hagaffamuutti deemuu ture. Kun hundumtiyyuu walitti daddabalamuuni saba gara roorroo hamtuutti seensisee jira waan ta'eef, wanti kun yeroo dheeraaf qophiitu itti adeemaa ture. Gara wiixata dhufuu kanaatti qophiin fincila xumura gabrummaa qeerroon keessa keessaa walii dhaamaa turetu jechuudha. Kuni osoo yeroon isaa hin ga'iin ammoo taateen Finfinneetti Jawaar Mohaammed irratti taasifame suni wanti kun akka ba'u inni beekaas ta'ee jechuu. Kanarraa kaasee wanti haaraan dhalate hin jiru. Waan sobamee qabsoo bilisummaa Oromoo karaatti doomsee yeroo fi gatachetu sobni suni amma saaxilamee ifa ba'e irraa kaasee wanti haaraan ta'e tokkoyyuu hin jiru. adeemutti jira. Yeroo haala akkasii keessatti qeerroonis uummanni Oromoos wanti isaan gochuu qaban maalirra maal fa'aa eeggachuu qabu, maal fa'aa gochuu qabu? Qeerroon bilisummaa Oromoo yeroo hedduu abidda harka isaatiin qabatamutu jira. Abidda harka isaatiin qabatamu ofii abidda sana qabatee dhiiga dhangalaasaa lafee cabsaadha jira. Kana irratti aktiivistoota, gaazexeessitootaa fi namoota hedduu sooshaal miidiyaa irratti barreessanii hordoftoota baay'ee qabantu qabsoo kana kallattii gara garaarra akka isheen deemtu, daandii adda addaa akka isheen hordoftu taasisuu irratti shoora taphatan. Namni hundi wal ta'ee galiin qabsoo kanaa inni xumuraa maal ta'uu qaba ka jedhu irratti hojjetutu dhibeetu, akkasumas namoonni baay'een hordoftoota hedduu qaban qeerroon kun isaan ilaalee qabsoo keessa jiru, qabsoon bilisummaa Oromoo goolabamteetti, sabni kun bilisa baheera jedhanii dogoggora isaan uumanii rakkoo har'a keessa jirru kanaafi saaxilamni. Qeerroon keenya, uummanni bal'aan inni sagalee hedduu hin qabne, miidiyaa hin arganne, garuu immoo rakkoo adeemtu keessaa sadarkaa duraatti balaa jiru kadhandhamaa jiru kuni gara itti deemu, bakka gahuu barbaadu, gaaffii qabu sanarratti cicheetu xumura gochuudha qaba. Namoonni fedhii adda addaatiin yeroo barbaadanitti gaaffiin saba kana akka deebii argatetti dhiyeessuu, yeroo immoo fedhiin barbaadame tokko hanqatetti, fedhii dhuunfaa hanqatetti immoo gaaffiin saba Oromoo akka deebii hin argannetti akka nama gamaa gamanatti bullaan bullussoo taphatuutti saba kana oofuutu baay'ate waan ta'eefi, yeroo bareedee qajeelee waan barbaadu irratti walii gallee gaaffiin saba kanaa deebii hin arganne, deebii ka argachuu qabu immoo deebii isaas immoo maal akka ta'e irratti walii gallee waliin deemna ta'ee nama isa qajeelchu jala hiriiree deemu. Yeroo garuu bu'aa siyaasaa bubuutuu xixiqqoo gaaffiilee xixiqqoo irratti qofaa dhiigni akka dhangala'utu barbaadame ta'ee, sabni keenya, qeerroon keenya kanaaf ulee ta'uu hin qabu. Kakaleessa irraa barachuudha qaba. Hooggansa of keessaati qaba. Ofiit itti dhiigutti jira. Waan barbaadu irratti walii galuu qaba. Isa kana hanga argatutti immoo falmii isaa, mormii isaa, qabsoo isaa itti fufuudha qaba. Qabsoon kaleessa burtukaana buufachuuf dhagaan darbatinaa. Dhagaa ka darbatan burtukaana buufachuuf malee mootummaa buusuuf miti jedhanii warri itti qoosaa turani miidiyaa garaagaraa irratti yeroo gaafataman illee qabsoo kanatti baay'ee bishaan naqaa kan turani har'a abbaa qabsooti, nuti kaleessa wareegama baay'ee kaffallee maal maal jecha saba kanatti qoosuu jiran har'as. Gaaffiin barataan kaleessa gaafataa ture warri gaazexeessitoota miidiyaa mootummaan harkaa qaburraanii dabarsaa turani, mootummaan kun jiguu hin danda'u, warri mana barnootaa keessatti akkana gootan akkana gootan jedhanii warri ibsa kennaa ture har'a immoo miidiyaa masanaanii abbaa bilisummaa akka ta'anii fi qabsoo kan akka mootummaan OPDOn durfamu galmaan gahe tokkotti isaanumatu odeessuu jira. Qabsoon kaleessa qeerroon gaggeesse sansaanii akka ta'etti odeessuutti jiranii jechuudha. Kaleessa qabsoo nuti saba bilisoomsinee finne kana jigsuu hin dandeessanii akka akka jechaa turan gaazexeessoon akkasii kun. Har'a immoo nutu qabsoo kana fide jechuutti jiran. Namni kana dhaabbatee ilaaluu hin dandeenye ofiifuu waan barbaadu hin beeku. Namni waan barbaadu beeku immoo bu'aa xixiqqoo tokko hin saadamu. Qeerroon keenya lolli amma irratti adeemaa jiru bifa kamiinuu haa ka'u, wanni inni barbaadu sun gaaffiin abbaa biyyaa Oromoo deebii hanga argatutti falmaataa firiirsuu qaba. Lolli kun ammoo kaleessa fi akka inni ka'uu danda'u akeekaa turre. Akeekaa yeroo turretti immoo sabni biraa hidhataa jira, ijaaramaadha jira. Wal dammaqsee, wal ijaaree, wal hidhachiisee qophiitti jira. Sabni dammaqiinsa irra hin jirre, ijaarsa irra hin jirre, of hidhachiisutti hin jirre saba Oromoo qofaadha jechaan ture. Har'a kunoo lolli kun gara lola sanyiitti cehuutti jira. Biyyittii kana keessatti mallattooleen civil wariin akka ka'uuf jiru agarsiisan hedduutu jira. Kuni gaafa ta'e ammoo saba Oromootu qophiin qabu waan ta'eef dhumaatiin guddaan nurratti gahuuf deemuutti jira. Lolli kuni kan inni ta'uutti jiru immoo biyyoonni isaanii yookaan sabaaf sablammoonni kaanii kan isaanii mana ofii kaa'ataniitu mana keenya keessatti taphisuun kan inni gaggeeffamaa jiru. Dhagaan darbatamu yoo mataa kee argachuu baate mana keerra, qabeenya keerra, horii keerra bu'aa jechuudha. Wanti hundi jiru iyyuu Oromiyaa keessa waan ta'eef. Kanaaf iyyuu naannoo keenya to'achuu nu barbaachisa. Waan gaafataa jiru beekuu nu barbaachisa. Ofii keenyaa waan barbaannu argachuu irratti wal taanee harka tokkoonii fuulduratti deemuu nu gaafata. Kana gochuudha qabna. Sabni bal'aan bakka jiru hundumaatti waliif birmatee kana gaggeessuutu irra jiraata. Kana kan hin jechuu barbaadu. Akkuma atu tuttutte, qeerroon bilisummaa Oromoo, dargaggoonni Oromoo ayyaana irreechaa irrattis bal'inaan kaasanii mormii isaanii dhageessisaa turanii, keessumaa mootummaan Abiyyi WBO bakka adda addaatti adamsee sababa WBOtiin qabatee immoo uummata fixuu kan jiru kanas mormaa turanii. Kun kan agarsiisu uummanni Oromoo ammallee gaaffiinsaa akka hin deebineedha. Gaaffiisaa kana isa guddaa sana deebisuuf uummati keessumaa yeroo mormiin akkasii ka'u waan gama waraana bilisummaa Oromootiin dhaamsi kennamu, tooftaan hordofamuu qabu maa inni gama keessaniin kan darbu? Uummanni dhugumaan rakkoo keessa jiraachuun irra deddeebi'ee akkuma hime, namoota sagalee qaban, miidiyaa irratti bahanii mul'achuu danda'an fi namoota akkasiitti immoo warra hidhata qabanii galma tokko keessatti walitti qabanii nama lakkoofsaan baay'ee xiqqaa ta'e, saba kana keessatti 1% illee gahuu hin dandeenye walitti qabanii bilisoomneerraa jechuu sanatu rakkoo kana fide malee, sabni inni kaleessa hidhaa ture, ajjeefamaa ture, godaansifamaa ture, bakka hedduu irratti balaa kana hundumaa keessatti balaa kana jalqabaa ta'ee dhandhamaa ture, hundumti isaatu sagalee hin qabuu fi dubbatee hin dhagahamneef malee akka hin bilisoomne warri yeroo sana bilisoomne jedheyyuu keessa isaatii akka hin taane beekamaadha. Gaaffiin saba Oromoo deebii akka hin arganne beekamaadha. Hidhamtoota siyaasaa hiiknee, kanaaf gaaffii isinii deebisne. Jalqabumaayyuu hidhamtoonni siyaasaa suni namoota isaan hiikan sanaan hidhamuu hin malleefii ture. Namoota isaan hidhanii isin hiikne jedhan sanatu hidhamuu qaba ture. Rakkoon achitti kan inni nu mudate. Gaaffiin Oromoo Oromoota osoo hidhamuu hin malle hidhaman sana hiiksisuutii deebii argateera jechuu sanatu dogoggora ture jechuu. Kanaafiyyuu har'as gaaffiin saba kanaa gaaffii abbaa biyyummaati, gaaffii mirga dhabuuti, gaaffii aadaati, gaaffii afaaniiti, gaaffii saba guddaa, gaaffii mirga hiree murteeffannaati. Gaaffiin akkasii yeroo ka'u ammoo akkuma tu argaa jirtu, waliin ilaalaa jirru, gaaffii kanatti deebii kennuu caalaa gara dabarsuutu mul'ata jechuudha. Gaaffii isa dhugaa sana waan ittiin haguugan namarratti tarkaanfii fudhachuu yookaan mana namaa gubuu yookaan qabeenya namaa saamuu. Gaaffiin sun gaaffii mirga hiree murteeffannaa sabaa gaafatu osoo hin taane, gaaffii namoota dhuunfaa irratti qiyyaafate akka fakkaatu gochuu. Kana kana hundumaa yeroo hedduu warri kana dura tureyyuu yaalee hin milkoofne. Isaanumaan fudhatee itima isaan buuse malee. Warri amma jirus gaaffii sabni kun gaaffii mirgaa gaafataa jiru gadi buusanii gartuu yookaan dhuunfaatti namoota hedduu isa kana gurraachessuu danda'u bobbaasuun kana raawwachuun isaan harkaa ba'a, to'achuu hin danda'an. Biyyittii gara diigumsaatti dhaggeessa. Eenyuyyuu kanarraa immoo hin fayyadamu. Kanaafiyyuu gaaffii sabni kun gaafataa jirutti bishaan dhangalaasu gurraacha. gurraachessu osoo hin taane deebii qixaa itti kennu. Yoo kun ta'e qofaa nagaan bu'a waan ta'eef, kana hanga goonetti immoo eenyuyyuu kasaaraa siyaasaa akkasiirraa namni fayyadamu hin jiru. Qeerroon keenyi kana tiksuu danda'uutu itti jira. Namoota gaaffii isaa gaaffii kanaan dura masaraa mootummaa keessatti mangaa yookaan tuuta jedhanii nu arrabsanii sana akka hin fakkaanne dhugoonfachuutu irra jiraata. Kana kan ta'uu qabu. Jaalmarroo, maaliif qabsoo hidhannootti ciccitan, keessaayyuu isin Waraanni Bilisummaa Oromoo? Waraanni Bilisummaa Oromoo kaleessas gaaffiin saba Oromoo deebii sirnaa hin arganne sharafameera. Sharafamuu qofaayyuu miti, ittuu hin bu'amne jechuun ichoomina sana qabatee qabsoo kolaafamuuf turte eeggatee tiksee rakkoo guddaa keessatti wareegama guddaa kanfalee waan har'a jiru kanaaf dhaabbateera. Warraaqsi saba kanaa garuu kan Qeerroon Bilisummaa Oromoo hedduun itti dhiigee gatateetu jira. Amma marsaa biraa fi wareegama biraa nu gaafatee rimaa biraati gaafate. Rimaan kun ammas gatatuuf dhalatuu gidduutti wixxifatuutti jira jechuudha. Kuni ammoo Qeerroo Bilisummaa Oromoo harka jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo waan itti amane qawweetiin waan gochuu jiru gochuu jira. Duulli guddaan isarratti baname, namoota hedduutiin ololli guddaan isarratti oofame, gargaarsa dhabe, itti qoofame, kana hundumaa dandamate, duula sana ji'a 10 hanga 11 olii fi ofirraa qolatee ofirraa ittisee gara haleellaatti deeme. Naannoo kaleessa gadhiisifamellee dogoggoroota jaarsummaa afaan wal qabatee nutti irraati diigamuu nu mudate hundumaallee deebinee dandamannee lafa kaleessa gadhiisnellee deebinee qabannee waan silaa keessa jirru galmaan gahuufi adeemuu jirra. Qeerroon keenya immoo sana utubuu keessatti gowwoomfamuu hin qabu. Takkaa suufame lama suufamuutu irra hin jiraatu. Goolabuudha qabna, guduunfaatti gochuudha qabna. Duuti kun dhaabbachuu hin danda'u, bilisummaa hin qabnu taanaan. Tokkoomne yeroo gadi baanetti diinni maqaa adda addaa kaminni nuu kennuu fi tokkummaan keenya waan inni fiduu danda'u waan beekuuf. Harka wal qabannee dhaabbanneerra, xumura hanga itti goonutti deebi'uu hin qabnu. Kana dhaamsi Waraana Bilisummaa Oromoo. Waraanni Bilisummaa Oromoo immoo waan isarraa barbaadamu har'aa miti, kaleessa irraa kaasee itti jira, wanti duubatti isa deebisu immoo hin jiru. Kana qeerroo keenyaafis saba bal'aa har'aa diidatti akka bosonuu adamfamee dhiigni dhangalaafamaa jiruufis kan dhaammannu. Yeroo mootummaa kana keessa jijjiiramni dhufeera jedhame sana, keessumaa tarkaanfii Waraanni Bilisummaa Oromoo fudhatee ati baatee ifatti dubbatteen, har'a namooti hedduun dubbii gaafa sanaatiin si yaadatu. Ijjannoo sana akka fudhattu maaltu sababa sii ta'e? Ayyee, jaalakiyya, ani kaleessa kan inni ifatti bahee waan kana dubbadhe haqaatu jira. Haqni jiru suni bakkuma jira. Gaaffiitu jira. Gaaffiin jiru suni deebii tokkoyyuu hin arganne, hin tuqamne. Warri kaleessa nu ajjeesaa ture, warri kaleessa nu hidhaa nu hiisisaa ture, beeki, warra Habashaa nu koloneeffate caalaa warra isaanii ulee godhatanii tolfatan sana. Habashoonni afaan keenya hin beekani, aadaa keenya hin beekani, dhoksaa fi iccitii keenya hin beekani. Warruma isaan tolfatani baatirii godhatanii qabatanii Oromiyaa seenan sanatu sana nu taasise. Warruma kanatu immoo deebi'ee har'a abbaa qabsoo ta'ee qabsoo kana deebisee immoo hallayyaa amma jirtu kana buuse. Kana hunda tilmaameeni waan san dubbadheen malee, qabsoo Oromoo yoo dhugumaan galma geesseetti ta'e, ani qabsoo kanaaf wareegama umurii kiyya hanga kana gabbare, hiriyoota kiyya meeqa itti dhabe, jaallan kiyya meeqa waliin caa tokko jala ture, waliin fal'aana tokkoon eelee tokko keessaa sooradhee, ani hiree argadhee hafe, isaan hiree dhabanii na biraa gammoojjii meeqa keessatti allaattiin nyaatte, isa sanatti gufuu ta'uu hin barbaanne, gufuu kana ta'uus hin danda'u. Ana miti namni gufuu qabsoo bilisummaa Oromoo galma geesse ta'u. Galman geenyeefin sana dubbadhe an kaleessa. Wanti har'a dhufu kuni akka inni dhufuu danda'u. Nuti yoollee xiqqaatee xiqqaate homaa gochuu dadhabne, hidhanneellee diida yoo teenye, Bor rakkoon akka dhufu hin beeka waan ta'eef sanarratti illee birmannaa goona. Bara kana miidhaa hamtuu ari'atamoo hamtuu mataa gadi qabachuu hamtuu yeroo kachuu dandeenyutti kunuunsaa qabeedha. Nu afaanirra sadarkaa gaariirra tahame miti. Illee galuu osoo barbaanni irra ta'e galuu hin qabna turre. Wanni kana hundumaa aarsaa maatii, aarsaa lubbuu, aarsaa qabeenyaa, aarsaa umurii hunda itti goone duune suni waan itti deemaa turretu galma hin geenye. Qabsoon keenyi qola'eera. Qabsoon keenyi gadateera. Deebiin arganne kan jedhuun kana jedhee jechuudha. Namoonni gaafas narratti duula bananii yerootu deebiin itti kenna jedhee dhiisan deebiin laatanii. Har'as yoo sana hubataniiru ta'e alaara galateeffachuu qaban hangalata hin qabu. Galanni kiyya silaa sabni har'a akkasittiin dhiigaa jiru kuni yeroo dachee bilisummaa qabdu keessatti nagaan bahee nagaan galuu danda'e daa'ima diidaa burraaqxee kofattu saanillee beektaa yeroo lolli jiru ni meeqa hin mar'atu, daddiin hin mar'attu, garuu gaafa nagaan bobba'ee yoo galu ni mar'ata, waatiin ni mar'atti. Sana taa'ee arguu yoo hin danda'e yookaan ani immoo kanaaf riqicha ta'ee lubbuun kiyya dabartee inni hafe kana taa'ee yoo argee daa'imni kofaltu suni kolfi daa'imaa, daa'imni gaafa nagaa boossuyyuu nama maratti, boo'ichi daa'imaatu hiika qaba gaafa nagaan jiru. Namni yoo kana arge galanni kiyya kana, galanni waraana bilisummaa Oromoo hundisaas kana. Nuti galanni nuti namarraa barbaannu hin jiru. Kaleessa dhugaa sana arginee dubbannee fi har'a immoo namni isaa yoo waan kaleessa argine sana arge arguun isaa hayyee kaleessa siin jennee turre wanni nu jechisiisu hin jiru. Namni hubannaa wal caalaa hanguma hubatee gaafa hubatetti yoo hubate mee gaabbii kee kaleessa irraa baga baratte isa har'aa maal goota ka jedhu kan nuti ilaallu. Kanaaf namoonni akkasitti galata qabdu jedhani nuti galata isin irraa hin barbaannu. Galanni keenya silaa wal taanee waan barbaannu waliin argannee nagaa biyya keenya keessatti nagaa waaraa fi taliilawaa argamsiisuudha jechuun barbaada warra akkasiitiin. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo hedduun ka goyoonfamee biyyatti dacha'ee har'a du'a inni kaan miseensummaa dhaaba isaallee waggaa hedduu keessatti wareegame maqaa waraana bilisummaa Oromoo isa jedhamullee mulqamuu kana hundatu isa mudate nu dhukkuba. Jaallateetiin taane namoota amanuu fi namoota qabsoo kana keessatti gahee guddaa qabu jedhame irraati itti dhufe. Mataarraati gadi itti dhufe. Kanaafi diigamsi sun kan dhufe waan ta'eef itti murtessee nutis. Jaarsummaan kaleessa kanan dideefi anis nu yoo ta'e akka namaattu yoo wal dhabne jaarsa raabsi araarsu lamaan keenya irratti walii galletu jaarsummaa nama teessisa. Erga namaa nu araarsu irratti walii galleeti immoo bakka itti wal geenye araara kana irratti dubbannu bakka murteeffachuu nama gaafata. Haala sun hin taane keessatti dabballoota fedhii mootummaa qofaa dubbatani, mootummaaf qofa loogani, namoota kaleessa addi bilisummaa Oromoo sadarkaa suphamuu hin dandeenyetti caccabeera jedhanii barreessani abjuu akkasii mul'ata akkasii qabantu jaar ta'ee nutti dhufe. Dubbichi dubbii Oromoo furuuyyuu hin danda'u. Kanaaf kan nuti dinnee jechuudha. Har'as borus jaarsummaan akkasii fudhataman qabu. Kaleessa tarkaanfii darbaanni fudhachuu ni dandeenya turre. Maaliif lafoo nuti to'annee jirru nu bira dhufani. Tarkaanfii barbaanne fudhachuu osoo dandeenyuu dhiisne. Maaliif dhiisne? Uummata keenyatu kana hin hubanne. Uummati nu gargaaruu ture. Mararfannaa keenya qabu. Tarkaanfii akkasii osoo fudhanneerra ta'ee mootummaan kan inni barbaadu sana kanaaf immoo ulee ta'a ture sabni keenya. Kanaaf kan nuti tarkaanfii akkasii dhiisne. Har'a garuu uummanni keenya kana hubatee jira. Jaarsummaan akkasii nutti dhufte jennaan tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhannaa jechuudha. Yoo jaarsummaan dhugaa jiraatte immoo anii fi yookaan Sabni Oromoo fi warri saba Oromoo cunqursaa jiru nama nu gidduutti jaarsa ta'uu danda'u lamaan keenya irratti walii galleenidha. Bakka itti walii gallee dubbachuu dandeenyu. Ajandaa gaaffii Oromoo nuti dhiyeessannus. Warri nu cunqursus maal akka nurraa barbaadu dhiyeeffate, kana gidduutti jaarsi taa'ee nu araarsuu yoo danda'e jiraate araaramna. Kanaaf kana hunda kan goone waan ta'eef, warri galee rakkoo kana keessa jirus dhaabbeera yoo ta'e qabsoo sabaatti deebi'uu ni danda'a. Kaleessa akkas goote, bakka akkasiitti argamte waan ta'eef har'a qabsoon sin barbaaddu wanna jennuuf hin qabnu nuti. Yoomiyyuu gara bal'anneetu qabsoo sabaa kana ofitti fudhannee gaggeessuu jirra waan ta'eef, kana jechuun barbaada warra akkas jedhu hundumaafuu. Haala ammaa kanatti waraana bilisummaa Oromootiif uummanni keenya maal akka godhutu eegama? Ayyee, waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo ofitti hirkannaa sabni Oromoo kan kiisiisaa duwwaa godhee, gumbii isaa keessaa haree qullaa godhee, ilmaansaa hagarsee nu gargaaru sanaani kan nuti qabsoo gaggeessuutti jirru. Gargaarsa tokkollee kan hin qabne, ololaa adeluutu gargaara, paartii akkasiiti, nama akkasiiti jedhamtu sanas mul'atee darbeera, argameera. Qabsoo ofitti hirkannoo irra guddaa isaa immoo qabeenyi keenyi, dinagdeen keenyi karaa dugda diinaa irra jiru waraana mootummaarraa buufannee duunii hiikkannee ittiin qabsoo gaggeessuutti jirra. Uummanni keenya biyya keessaa qonnaan bulaan, barataan, barsiisaan, daldalaan deemsa jiruu fi jireenya kamuu keessaa ka walitti daba'ee sabni Oromoo waraana isaa ta'uu ka beeku, osoo ijjeefamuu jiru buna danfisee itti baatee, tolchee itti baatee, akkasitti waraana kana ka jiraachisuuf jiru, kanaaf immoo gatii guddaa kafaluutti jira. Qabeenya qofaa osoo hin taane gatii lubbuutti kafaluutti jira. Warri kaanii duulli waraana bilisummaa Oromoo irratti taasifamu akka waan isa hin ilaallanneetti quba nutti qabaa ture, quba tokkitti kan itti qabe. Qubni irraa hafe gara isaati ture. Kanaaf iyyuu waraanni kuni sabaaf sablammiin garii biyya Oromiyaa jedhamtu kana marsee jiru hidhateetu jira. Wal ijaareetu jira. Dhokfateetu jira. Kan ijaarsa hin qabne, hidhatee hin jirre saba Oromoo kana. Wal hidhachiisuu malee walirraa hiikuun nuuf hin malle, hin taatu. Kunoo amma bakkoota adda addaatti fincilli amma deemaa jiru kuni gara sanyiitti jijjiiramuutti jira. Uummanni Oromoo ammallee akkuma kaleessaa danqaraa dhedheeraa baateetu daandii irra dhaabbata. Sabni biraa garuu qawwee mana manaa baasuu jalqabee jira. Egaa garaagarummaa isaa asuma irratti ilaaleeti sabni murtii mataasaa haa fudhatu. Warri biyya alaa jiranii bifa adda addaan biyya sana gahani yoo gargaarsa waraana bilisummaa Oromooti barbaadu ta'e, karaa itti qabnee maalii jechuu haa dhiisanii, mee wal gahee bakka jirurraa wal tumsee doolaara tokko tokko haa kennume. Doolaara tokko tokko kaapchuunoorraa dhiisaatii ka jedhe Abiyyi ittiin isinirraa saame, amma immoo deebi'ee ittiin isin ajjeesaa jiru, mee woboof kennaame, invest nurratti godhaa. Gootan dhabne, lolutti jirra. Kaa hin dandeessani, qawwee caccabduu baattanii nuun jettan sanayyuu ji'a 10 oliif ittisuutti jirra jechuu. Taankii si xiyyaaraa miti ka onne ka lolu, sammuu ka lolu, tooftaa waraanaa qabaachuu ka lolu, kaayyoo qabaachuu ka lolu, waan du'anii fi beekuu ka lolu. Damooza nyaachuuf du'uutti hin jirru nuti. Biyya bilisa baasuuf lubbuu keenya hin qusannu. Taakkii barbaaddes ta'ee, jeettiin barbaadde, miigiin barbaadde, dirooniin barbaadde yoo jiraate, hanguma rasaasa tokkoof ijjeesuunsa. Kanaaf sodaa sanaa hin qabnu. Nutti amanuu danda'utu irra jiraata. Qawwee caccabduu jettee ji'a 10 har'aa warri miidiyaa irraa dubbatte, ji'a 10 gana guutuu immoo namoonni ati humna guddaa qabu, waan kana jijjiiruu danda'u, torbee tokko torbee lama keessatti waraana bilisummaa Oromoo ari'anii galchuu danda'u jette, hin taane jechuudha. Kanaaf wanni ati kaleessette dogoggora ta'uu erga hubatte waraana bilisummaa Oromoo irratti invest godhe. Just $1 kaapchuunoo kee irraatii kacitu. Inni kun waraana bilisummaa Oromoo hidhachiisuu ni danda'a. Hankanaachi bara baraan boo'icha, bara baraan gadadoo, bara baraan du'a, bara baraan hidhaa, namni nutti kolfaa hafe. Mootummaa baruma baraa jijjiiramaa deemu Yeroo tokko Mallas jetta, achi Hayilamaariyaam jetta, achi Abiyyi jetta, amma immoo boru yoo dhufe isa tokko jetta. Akkasumatti maqaa namaa dhahaafuun eenyu waliin jiraata Oromoon kun nu jechisiisaa, nutti illee kofalchiisaa jechuudha. Mootummaa mataa keenya, biyya mataa keenya tolfachuu danda'utu nutti jira. Sabni kun yoo barbaade immoo sabaaf sablammoota Itoophiyaa waliin jiraachuuf fedha yoo ta'e, saba walqixxummaan hundumaa waliin mirkanaa'ee fi ta'ee yoo sanaan jiraachuu danda'ate sanarraa dhimma hin qabnu nuti. Yoo kanarraa hafe garuu sabni Oromoo namoota akka qoraattii adaamii ollaa hagamsaa jiru sana yeroo hundaa boo'aa jiraachuutu irra hin jiraatu jechuudha. Xumura argachuu qaba. Kanarratti immoo Waraanni Bilisummaa Oromoo hidhannoo jabeeffatee itti jiruun hanga ittisu ittise, hanga lolu lole, hanga dura dhaabbatu dura dhaabbate, uummanni Oromoo hanga invest irratti godhe godhe, warri diida jiru immoo kanarratti invest haa godhu, kan mataan si'anii warra akkasiif dabarsuu barbaadu. Qeerroon bakka garaa garaatti baa, kibbaa, lixaa, giddugala bakka adda addaatti wareega guddaa baasaa jiru. Isaan kanaaf illee akka Waraana Bilisummaa Oromootti tarii waan gadda sitti dhaga'ames yoo jiraate wanti dabarsitu. Eeyyee, gaddi laphee nu cabsu daa'ima kichuu ol adeemtuu tapha siyaasaa kana keessatti garamitti akka baafne hin beekne yeroo daandii irratti haftu, daa'imni kuftee immoo haati ilmoo irratti kuftee boossu yeroo dhiitamtu arguu caalaa wanni nama gaddisiisu hin jiru. Murtii fudhannee hanga ammaa qabsoon kun galma hin geenye, nurraan dhaabbanne nuti ka jennee lubbuu kennuuf qophii ta'anii hanga ammaa jirrus kanumaaf guddoo nama dhukkuba. Kana hundaaf immoo ka of gahe jiru wadaroo mormatti godhanneetu taa'aa turre sana nutti butuu jalqabanii jechuu amma. Kanaaf wadaroon kun mormarra nu jira, ammayyuu ofirraa butuudha qabna, ofirraa baasuudha qabna. Kaleessa yeroo inni jeefamee haati reeffarra teesse kaabinoonni OPDO har'a aangootti yaa'an aanguumarra jiru. Miidiyaa keessanii bakka adda addaatti bilbiltanii yoo gaafattanii, ani walga'ii iddoo akkasiin jira quban qabu. Ani waan kanarratti BBC kennuu hin danda'u, abaluu gaafu akkasitti nutti qoosaa warra ture aangootti deebisneetu biraan dachaani. Kanatu gatii har'aa nu kafalchiisaa jira. Kanatu gadda har'a ittiin maphee cabaa jirru kanaan nu ga'e. Namoonni kuni qabsoon gaafa isaan liqimsu qabsoo haa turre, akkas gochaa turre jedhanii waan babbareedaa afaan mi'eeffatanii dubbatan jennaani mee ni ilaalla jennee qabsootti kennan. Suuta suuta bakka totolfataa, taa'umsa tottolfataa, har'a kunoo bakkuma kaleessaa sanatti deebi'ani. Namoonni sun yoo har'a bilbilteetii waa gaafatti akkuma kaleessa gaafa qabsoon finiinaa ture itti qoofamee sana ani hin beeku, ani walga'ii iddoo akkasiin jira, gaaffii keef deebii akkasii sii kennuu jechuudha. Warra kanatti waraabessatti gogaa fe'anii biraan deebi'anii obboleessa kiyya. Kanaaf iyyuu warra kana kaasuuma qabna. Wal sodaachuun hin jirtu. Gaaffiin Oromoo gaaffii sirna irratti adeemsifamaa jiru malee gaaffii nam-tokkee miti. Oromoot Oromoo ajjeesa, Oromoot Oromoo balleessaa jira, Oromoon Oromoo irratti ka'uu jira, Oromoot aangoo harkaa qaba. Lakki, kuni kijiba abdoo. Oromootu Oromoo balleessaa jira osoo hin taane, sirna Habashoonni harka diqaalotaa qabatanii Oromiyaa keessatti diriirfatantu Oromoo balleessuu jira. Warra kana bakkaa kaasnee sabni Oromoo beekaa qaba, goota qaba, dinagdees qaba. Beekumsa, dinagdee fi gootummaa kana sadan walitti hidhatee biyya bulchachuuf ni danda'a. Kana hundumaatu harkaa qabnu, wanni nuti warra kaleessa ulee ta'ee nu dhaane, nama ulee sana ittiin nu dhaane biyya isaatti deebisnee, ulee sunti immoo hanga har'aa gooftaa kaleessaa sana galchee garbichi inni kaleessaa gooftaa ta'ee nu dhaanuufi hin jiru. Kana walitti himna, kana duras dubbachaan ture. Inni amma dhiibbatee dhufe kuni waan Jaawaar qofaa dubbateef yookaan Jaawaar akkasin ta'e jedheef waan gadi bahame miti. Yoo Jaawaariif deebiin deebite, namni har'a gadi ba'e kun ni deebi'a yoo ta'e, rakkoo qabna iyyuu nuti mataan nagaa nun qabu jechuudha. Akka nama tokkootti an Jaawaar irraa jibbas hin qabu, lolas hin qabu, ilaalcha garaagarummaa siyaasaa irratti qabnu garuu ni qabna. Sun immoo Oromummaa, Oromiyaa, afaan Afaan, aadaa, hiree waliin qabnu irratti tokko jechuudha. Waan gargar nu baasu caala, waan walitti nu fidutu caala waan ta'eef inni ittifamuun ani ittifamu. Kanaaf hin jibbu sana. Garuu isa ittisuu qofaan deebi'uun nurra hin jiraatu. Inni iyyuu ijoolleen hedduun har'a isa ittistu mana hidhaa keessatti gaafa dararamaa hidhamaa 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 haphataa deemu namni isa ittisu akka dhibu barachuudha qaba. Kaleessa Finfinnee keessatti waan hedduu ta'aa ture. Gaaffiin Oromoo deebiin arganne hedduu ta'aa ture. Kana hunduma saba sobaa turree jedhe. Saba sobuun isaa sun garuu wareegama har'aaf sababa ta'uu hubachuu turre jiraataan saba lammata sobuu hin qabu. Saba hin sobani, saba hin lolani. Sobaniis lolaniis hin injifatan waan ta'eef sabatti deebi'u. Gaaffiin sabaa deebii argachuu akka qabdu kallattii kennu, akeeku. Namni dogoggoruu mala eenyuyyuu immoo nama waan ta'eef ni dogoggora, dogoggora isaarraa nama baratetu immoo beeka. Kanaafi warri gaaffii Oromoo akkaataa kanaan xiqqeessitanii gaaffiin saba kanaa gaaffii guddaa waan ta'eef guddisaa gaafadha. Biyya barbaanna biyya gaaffa. Bilisummaa barbaanna, walabummaa barbaanna, birmadummaa barbaanna kana gaaffa. Yoo kana dhabnellee Itoophiyaa keessatti nagaa taanee jiraachuu fi gaaffii guddaa gaafannirra yoo birmadummaa dhabnellee Itoophiyaa keessatti nagaan jiraachuu ni dandeenya jechuudha. Namni garuu waa xiqqeessee gaafate harka duwwaa dhagala. Harka duwwaa nun galchiinaa Oromoo jechuutti jirra. Kanuma dhaammadhaani. Fayyaa ta'e. Yeroo fincilli uummataa akkasitti ka'u kanatti qeerroonis haa ta'u uummati bal'aa keessumaa fincila akkasii keessatti waan isaan of eeggachuu qaban tarsimoof tooftaan isaan hordofuu qaban maa inni? Ayyee ayyee inni kaani qeerroon keenyi waggoota shaniitii asitti lolumarra jira. Du'uutti jira, fincilatti jira. Fincila kana keessatti immoo waan hedduu baratee jechuudha. Wanti inni barate qabsoo isaa namoonni gurraachessuu fi yeroo inni gaaffii mirgaa gaafatu gaaffii isaa bifa biraan akka dhiyaatu miidiyaa irratti fa'aa akka dhiyaatu gochuu fi nama asii inni dhangala'u caalaa bakka tokkootii suuqii xiqqoo tokko gubattu afarsuutu jira jechuudha. Qeerroon keenyi seera waan kana keessa waan tureef akka warqii biyyoo keessaa bahee ibidda keessa darbee qoramee mormarraa yookaan gurrarraa nu bareedutti akkasitti bareedee baheera qeerroon keenya. Akkasitti qoramee baheera abiddaan. Waan kana ta'eef iyyuu gaaffiin isaa gaaffii mirgaa, gaaffii biyyaa, gaaffii seeraa fi heeraa ta'uu beekaa jechuudha. Kana gara dabarsuu fi bifa hannaan bifa gurmaa'anii saba biraa irratti akka duulame fakkeessuun kunneen qeerroo keenya biratti bilchinaan hubatamas beekas itti qoramee arge waan ta'eef qeerroon keenya isa kana eeggachuu danda'uutu itti jira. Wanti Oromiyaa keessa jiru hundumti kaayyuu yoo biyyi kun nagaa argatte Oromoon gaaffii isaaf deebii argate wanti Oromiyaa keessa jiru hunduu kan keenya eessa iyyuu hin dhabu. Marsee jira sabni kun isa keessaa hin ba'u kan isaatii jechuu bilchinaan ilaallachuutu irra jira isa kana. Sabaaf sablammoonni Oromiyaa keessa jiran hundumti isaanii iyyuu hiree wal fakkaataa Oromoon qabu ka qabanitti caala. Saboota xiqqoo warri gartuu cunqursaarra goreetiniini gaaffii keenya gara dabarsuuf hojjetu. Warra kanaaf iyyuu obsa qabna. Garuu sanarra darbanii nutti dhufu yoo ta'e qeerroon keenya of ittisuu fi mirga gahaa qabaa jechuudha. Mirga seerri kenneefi. Kan sanarraa hafe garuu sabaaf sablammoota biroo mirga fi gaaffii Oromoon qabu qabanii hiree wal fakkaataa qabanii qabeenyi isaanii eegamuu isaanis kunuunfamuu bahanii galurratti birmannaan akka irra hin jiraanne gaaffiin keenya isaanii fi akka balaa hin qabne hubachiisuu qabna kan ammoo gochaa turre. Qeerroon keenya isa kanarratti hin hamatamu. Dadhabinni keenyi waan itti dhiigaa jirru hankeenya guduunfachuu dadhabne malee sabaaf sablammootaa qabeenya isaanii lubbuu isaanii tiksuu irratti qo'i hin qabnu waan ta'eef ammas akkasumatti itti fufuu qaba. Qeerroon keenya kanuma gochuu qaba. Kan kanarra darbee garuu osoo obsinuu osoo gara bal'annee jirruu kanarra darbee nutti roorrisu dhaanu ajjeesu isa kana ofirraa qolachuu qeerroon keenya. Kanarratti sodaan tokko illee hin jiru jechuu kanuman dabarfachuu barbaada. Tarii yeroo adda addaa dhaamsi kun hin daddarbaa, garuu dur diinatu Oromootti dhukaasee ajjeese jedhamaa himamaa ture. Har'a immoo iddoo garii gariitti ilmaan Oromoo humna tikaa mootummaa keessa hojjetan, poolisii haa ta'u, waraana haa ta'u, humna tikaa adda addaa haa ta'anii, ilmaan Oromoo, daa'imman Oromootti dhukaasanii ajjeesaa jiru. Kanaaf jarreen kanaaf akka Oromootti dhaamsi dhaamtu jira. Dhumarratti wanni jechuu barbaadu, ijaarsa amma jiru kana keessatti ilmaan Oromoo waraanaa, poolisii, tikaa, kora bittinneessaa mootummaa keessa jiranii mee dhaabbatanii of haa ilaalanii, gartuun biraa wanta gochaa jiru haa hubatanii. Yeroo hundumaa biyyittii Itoophiyaa kanaaf lafee dugdaa taanee, garuu ofii keenyaaf immoo waa ta'uu dadhabnee, gootummaa qabaannee, qabeenya qabaannee, beekumsa qabaannee, waa hundaan biyyittii kana utubnee osoo jirru ofii du'aa jirra waan ta'eef, ilmaan Oromoo yeroo hundumaa makaan duwwaan ta'iin, waan inni itti guute qofaan hin bobba'iin, dhaabbatanii madaalii irra kaahanii ilaalanii waan isaan baasan irratti murtii haa fudhatanii. Ammas ilmaan Oromootti akkuma kaleessaa dhukaasuun dhagahamu jira waan ta'eef, kun qaanii guddaa, salphinallee kana keessaa bahuu qabna. Warri siyaasaa gola gola keessa ta'anii ajaja qalloo tokko isaan dabarsanii dhiiga dhangalaasuun qabu, qawwee harkaa qaba, diduu danda'uu qaba waan ta'eef, kanarratti ilmaan Oromoo waraana, poolisii, tika keessa jiran mee dhaabbadhaa, of ilaalaa dhaaba jedhus isaaniif dabarfachuu nan barbaada. Fayyaa ta'e. Hedduu fayyaa ta'e, ulfaadhu, milkaa. Egaa haaluma akkasiin walitti deebinaa, baay'ee si galateeffadha. Baay'ee galatoomii, fayyaa ta'e. Siyaade yaa Oromiyaa, siyaade yaa biyya tiyya, Oromiyaa biyya jaalala, Oromiyaa biyya tokkummaa, Oromiyaa biyya gootota, Oromiyaa biyya Oromoota, Oromiyaa biyya hayyoota, Oromiyaa biyya beektota. Siyaade yaa Oromiyaa, siyaade yaa biyya tiyya. Ahaa, sinawaya, sinawaya, biyya too sinawaya, sinawaya, rayaa koo sinawaya, sinawaya, kamisee sinawaya, sinawaya, Wallaggaa sinawaya, sinawaya, Jimmaa koo sinawaya, sinawaya, Karrayyuu sinawaya, sinawaya, Baalee koo sinawaya, sinawaya, Booranaa sinawaya, sinawaya, Arsii koo sinawaya, sinawaya, Harargee sinawaya, sinawaya, Gujii koo sinawaya, sinawaya, Shawaa koo sinawaya, sinawaya, Finfinnee sinawaya, sinawaya, Buulallee sinawaya, sinawaya, Boolee koo sinawaya, sinawaya, Agamsaa sinawaya, sinawaya, Sokorruu sinawaya, sinawaya, Awaaroo sinawaya, sinawaya, Daalattii sinawaya, sinawaya, Didiimtuu sinawaya. Ahaa, sinawaya, ahaa, sinawaya, biyya eebbo kan abbishee, biyya Waaqoo kan Warqituu, biyya Jaarraa kan Mustafaa, biyya Asee kan Taaddasaa, biyya Baaroo kan Baqqalaa. Ahaa, sinawaya, ahaa, sinawaya, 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 sinawaya. Yaahoo! Eessaa jirta?